Bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa ta'u jecha, akkam jirtu hordoftoota YouTube chaanaalii Falmii TC? An barreessaaf walaleessaa Falmataa Taarraqeny Cimdii yookaan Falmii TC'n jedhama. Namooti YouTube koo kana subscribe gochuudhaan maatii YouTube koo hin taane, YouTube koo kana subscribe, like, share naa gochuudhaan akkanatti na dhaabbattan kabajaan isin affeeraa. Kitaaba koo sadaffaa "Kolfeen Aarsaa" jedhu keessaa walaloo tokko isinii dubbisuun barbaada. Takka qotaa, takka hordaa, bultii manaa xibeennatu, jooran malee, qooran malee namaan guuttu jireenyatu. Utuu taatuu akka tulluu sululoomti lafa dachaa, tokkoon taati tokkoof taati jiruun dachee garagalchaa. Garuu immoo qamadii facaasanii haamaa garbuu dhaqatuuree, burcuqqoon liqeessanis kuntaalaan naqatuuree. Kanum facaasan haamu hin margu sanyiin biraa, kan facaasnu adda baafnee hubachuun nutti jira. Qamadii gad facaasnaan lafti xaafii biqilchaaree, namni hamaa hojjetu immoo gammachuudhaan ililchaaree. Waanum facaasan haamu hin margu sanyiin biraa, waan facaasnu qajeeltoon hubachuun nutti jira. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Yoo isinitti tole, like, share naa gochuudhaan hiriyoota keessaniif naagaa. Ulfaadhaa, kabajamaa, yeroo biraa walitti deebina.